jedhadham dhageeffadhuka hojiin ati jettu hojii namni kamiyyuu hojjetu yookaan immoo hojii harka namaatiin hojjetamu waan namni hojjetu hin ta'in amma fakkeenyaaf ati bishaan geeddaruu ni dandeessaati. Yoo rabbiin na dandeesse nan danda'a garuu humna kootiin hin danda'u ka. Kanaafiyyuu amma ati Yesuus homaa gochuu hin danda'u yommuu jettu kan kana godhe eenyudhattee yaaddare? Ani hin jenne ka Yesuustu jedhe malee anaa miti bara obboleetti kiyya ani hin jenneem Yesuustu jedhe. Kanaafiyyuu namni uko humna isaatiin uko homaa gochuu hin danda'u. Namni kamiyyuu kan hojjetu humna Waaqayyootiin waan si galuu qabu keessa. Yesuus Kiristoos yeroo biyya lafaa irra turetti dhageeffadhu. Yesuus Kiristoos immoo yeroo biyya lafaa irra turetti namummaa isaa keessa Waaqayyootu jira yookaan immoo namummaa isaa keessa Waaqaatu jira jechuudha. Egalee? Maa namummaa kee keessas Waaqumatu jira bar namummaa kee keessa illee akkasuma jira kee kan isaa qofa miti. Ani maalon gochuu danda'eera addaanidha wanti galuu qabu keessa. Jechuun ati waa godhuu dadhabi malee ati waa godhuu dadhabi sun dadhabina keeti malee Waaqayyo garuu humna si keessa jira. Ayidalla akkas miti dubbisee. Si keessa hin jiru Waaqayyo? Waaqayyo si keessa hin jiru? Dhageeffadhu. Dhaggeeffadhu qofa miti kaa Waaqayyo si keessa jiramu hin jiru. Wangeela keessatti guutummaan Waaqayyummaa namummaa Kiristoos keessa jira jedha. Kanaafiyyuu guutummaa Waaqayyummaa namummaa Kiristoos keessa jira jedha. Ana keessa guutummaa Waaqayyummaa ani amma fakkeenyaaf guutummaa Waaqayyummaa utuu na keessa jiraate iddoo gongoruu soba hin dubbadhu. Baay'ee Afrikaa qabda ayyaa akka Waaqayyo si keessa jiru sitti agarsiisa. Waaqayyo ana keessa jira hafuuraan ayinoo isa nan beeka jechuudha. Thank you galatoof si keessa jira kanas kadhatillee Waaqayyo taata ka. Laala akkas jechuun miti ani immoo kan hin dhaladhe namarraayi waan si dhibu ani kan hin dhaladhe haadhaaf abbaa koorraati. Kanaaf Yesuus walitti fiduun sirra hin jirtu ishee. Maal rakkoo qabare yoo abbaa kana keerraa dhalatte illee maal rakkoo qabare. Ustaaz Awwal assalaamu alaikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا هلا وسهلا. الله يسهل عليكم. بقم بري لا ديبي كان والله يرون دركتنا أستاذ الحمد لله رب العالمين. ما أهلا وسهلا أنا عندنا نوان ومدير بسود أبامي المتاع وكذا. والله والنعم فانا ما انجد يا ربني والنعم فانا ما انجد يعني بيتي واناني ارمني وان داس لما جدت كيسا ادا سي كانوا زورو مولي دال دغ داس لما جدو ولا ابيسو كان سي غلت يو تاراني لمبري الله يهديك ولين أكاسي والله لو كيسا ربي سي اجاب سي حافظ تو كان كبني جربيكته يو ولا لا بايسني بل إمام ما ورّوك تملي تكون بيت وريت يعني دمان صلي على النبي صلي خلاص كافي يعني والسلام عليكم كين يمونا كامل والله دوبا اللي كسر أستاذ كسر والله فكين نمني تقوى باللي سيو دوبان دفني أكنا قد أبو فعل كذا الله يهديه جدا كين يمو سن برتي على دوبا تدو بيرجع أبو ربي سيا دبم سيس دفع ربي سيا قول بدي ربي سيا باللي سجى الله يهديه جد جاري لقى كيسن والله والله ولي كذا يو وللتو أكا كينيا كنا وللتو كينيا بري وين ما تاتي سابينه سامله بر جري وقول له نكر رزا أكا في أول عرب سني وجاني هو جراني تومان تكشوا إمامه وفي الرابوراني بيت أكا لكودا والقولاني تومان إرجسني أمو صلي على النبي كونه في جدودان كينيا بر أرار سودابر كان أشباتة كان أشباتة عمري زرار ومتى باتة دبدة سبت جدو تروكو تماما جرى أمو نبي باتة نجرو خلاص صلي على النبي عليه الصلاة والسلام أشبوداني اللهم صل على محمد خلاص والسلام عليكم الدنجلك خلاص كينيا مو كنتوني نف لكان قدا وينف دعاراني نف فاسي جتامو cuuphee jettamoo maali jettamoo goma hunda amma wallolee jenna namoo kana dhakaa guddaa wayii baatee namatti fiigara
Kana si batta, kana chi batta. Jognummaa qabnaa fi lugnummaa qabnaa yoo anattaan hin beeku. Keenya yoo namni bira jiraate akkana malee qobaataa nan ustaazun qobaataa na waliin tokko bara yeroo namni jiru walirraa qabaan cimaadha malee. Soba yeroo kan jiru. Akkas taanaan lugnummaa qabna jechuudha bara. Wallahi rakkisaadha keenya kun. Sheeka keenyatu Yeesaafiin rabbisaan atiik sookuu dubbatan namni keenya kun maraattuudha osoo qoratanii nama hundi keenya walumaan maraanneetumaan nama fayyaa qabu walitti fakkaanne malee jedhan. Osoo ummata bira dhaynee nuti maraattuudha jedhani dhugaa jedhan takka jedhaan. Namni yoo wallolee bar obboleessa wajji wallolee bar cuuphee qabatee fiigaa. Dhagaa guddaa tokko qabatee fiigaa bar. Muka guddaa wayiidhaa baateetti namatti fiigaa bar. Wal falatuudhaaf akka waan bofa ajjeesaatiin jiruuti bar. Wanni irraa wallola waan xiqqoo birrii 10 fa'aa irratti wallolee bar muka guddaadhaan qabatee namatti fiigaa beekte. Jecha xiqqoo waliin dubbatee wal ajjeesuudhaaf. Nu hundi keenya walumatti maraattuu taanee maraattuun yoo wal geettee warra fayyaa qabuufitti fakkaattii fayyaa qabna fakkaanna malee osoo ummata biratti uf laalle ammoo weeqa akkas. Nama faranjiin illee akka keenya kanaa miti faranjiin yoo walirra ejjattee iyyuu soorii waliin jetti. Faranjiin akka beete afaan biratti wal dhiyaattee akkanatti walitti waccee wamama jettee harkaa waliin tuyi. Wassalaam. Wal biraa dabatti keenya kun ammoo afaanii walitti dubbatu takka dubbannaan lammaffaa mataarra wal kore. Rabbumaan keenya nu haadhaafisu malee. Ani birri 5 jedhee obboleessa kiyya mataa dhoosee tokko. Maal akkasuma akkuma jette kana hunduu akkasuma bashaan warri biyya keenya Itoophiyaan akkasuma mataan sirriin hin jiru mataa kana keessaa rakkoo qabna natti fakkaata. Gaafuma unu rabbiin akkasitti nu uume rakkoo qabna sii galte waan xiqqoo irratti wallolla waan xiqqoo guddisna khalaas. كهرباء عمو دسنا مجرى وين دسنا مجرى سني قلتي ولا والله هذا يعني خلاص أخبث شيء وسمجت زازين وانفكت على نتيجة كنا سمجت على سينامو الله يهديه جرى والله تعرف فلان قال لي كذا جاءتي الله يهديه جرى يقسني تبي ربي ساق يجو دبر الله يهديه جرى ربي ساق يجو يعني نمو أبار سيدتمو نكاج يدتمو فلا والفلت وجدتمو maal jettamu way waa hafani wanni addunyaa jiru guutuun isaa haratee deema rabbiin keenya matatti nu haa deebisu aya rabbiin matatti nu haa deebisu warra wanna jedhu nu haa taasisu wama xiqqoo siidha waan guddaa goona beektanii nutiin kun ummata ta'uu miti xiqqoo siidha aya maali jirtan abbi Ustaaz argitanii lallabumatti jirra. okay itti fufaa lallaba keessan ka amma anilleen taa'ee dhageeffachuu jira kuno isin dhingeenyi irraa amma dabareen keessan guyyaa guutuu lallabataa oolle. maal lallabata lallabin harkaa badee jira zamana kana maal jenna ree kanatti oyi kan jedhu shaatan qabanne isaa muddaan kun amma qophiitti jirti ustaas entumurree isaa deemsi parsentii 70 geesse banatteetti annan cufadhaan nukkeen irraa kaafti la ilaha illallah muhammadur rasulullah garee wangeelaa jedhan isa okkona kana wayyaa qomee garee wangeelaa kana asubsiifna abbo koppii ijoollee rabbumatu jedhatanallee koppii godhe kwa waan tokko sin dhageessisaa batabbo ajaa'ib kwa da'awa abdoo tokko sin dhageessisan dagadee iyyuu qoy akka itti abdoonni musi achumaanuu kolfitanii qo'amee ijo mee dhageeffadhaa sirriitti namni gurra qabdan aywa رب يسوع المسيح عليكم بسم الله وانا بنو فيديو بني وي وانا جراري هو روحان العالم
Ame. Isini tinna gamna. Ustaz nu adaba. Dengadayyu Mariyaamii fidinaan jettanii Mariyaamiin kunoo tiktokii adabsiifte tiktokiin ciisaa jira amma tiktokii isaa adabbii dhumarra jiru nan baneeyyo. Allah. Nu adabdi viidiyoon jaallattu jala. Fahame. Argo jirtanii misa. Eessa kun am. Ustaz nu adaba achi qaba. Lagi fadda je. Gurraan dhaggeeffannaa. Laga jirtanii. المسيح Dhagaa. يسوع هو برهان العالم هو نور العالم إفبي لفاكنتي أكسجد في إنجيل يوحنا في إنجيل يوحنا وتسدد لقوس كل مرتي قفتان كينيا يسوع الكريستوس أكسجد يسوع الكريستوس نور العالم من يتبعني لا يمشي في الظلم أيضا لا يمشي بالظلم ليلة لما فادي بي دكان كيسن ديدي بوليس كي فيلمات تو كوسي جلا كبو برباد سلام عليكم كريستوس المسيح جو يسوع هو برهان العالم هو نور العالم إفبي لفاكنتي أكسجد في إنجيل يوحنا وتسدد لقوس كل مرتي قفتان كينيا يسوع الكريستوس أكسجد يسوع الكريستوس العالم من يتبعني لا يمشي في الظلم أيضا لا يمشي في الظلم ليلة استغفر الله واتوب إليك عجائب أمر نعم فيديو كده دقو والله يكون فكرة نبي جاتي جو استغفر الله واتوب إليك انت وما تكم بيك قربان اكيد تبى تبر انت وان تكو وان بيكني ومتى اميني كوفا وان جدو وان بيك وان تايب جيتشا وان تكم بيكني بي اتتبچو برباد اتتبچو برباد بيك اكو برباد جيتشو واوي لا امشي في الظلم ليلة ما جيتشو رسالة امشي في الظلم ليلة جيتشو اليسوع الكريستوس الاني اليسوع جيتشو ما جيتشو الكريستوس جيتشو ما جيتشو الكريستوس جيتشو الكريستوس دم عربي بكيس الكريستوس ونما جدا منجر جري في إنجيل يوحنا استغفر الله واتوب إليك ربي نساك أجيج واني جلوا أكملت والله جلوا أكملت كريستان نمو وان آمين جيجو مالي وان تكو وان بيكني وان تو وساني بيكو جيجا أكنا تجلى ديما أكنا تجلى ديما نسيني قلتي آمين جلاني بيكا إبي فمي جلاني نيورسانو جلى ديما نمو وان تكون بيكني وان تكو دي أما دائما تكون مسلم على والله ساول دبت دائما تكون ساول دبت دائما تكون وقا تربا وقا سد وقا سكر وقا كورنيرا أستاذ بونا كان نواتي راكس كيس رامتي مال جتة نواس كذا نجري نواتي راكاين بونا يوتو باتي بوي كمال وي ميسي سي أني جراني مو ما سينغول يسوع كريستوس جيتشون كل فمال كبا زلايو مالي سيني وي رجعتني بيتي مال جرمي جتشني جرمي رديبي مي يسوع كريستوس جيتشون كل فمال كبا جريم بري وانجيلا رجع يسوع كريستوس بيتي بر يسوع كريستوس إنجن نبر اليسوع الكريستوس بكتاد كل ما مال كمان تازا يو كانت تقول من مالي يو كل في كنا في نوم من مالي كل فري أكو ولي كانت تبين تدان وني جدوني تكره دبي في ججور استغفر الله هذا دبي سني فنو بتوسي ورابوراتي مريض أبدو في غوبنا إن غوتون كيسن دي باغوداتي مريض في أبدو في غوبنا
akka gootan godhaati fidaaya jira keenya. Akka gootan godhaati jara lamaan san barbaadan. Akka gootan godhaati fida, okay? Ayyee. Garana deemina almaaz akkam naga jirtaati? Nagaa galata waaqayyo akkam jirtan? Naga alhamdulillah jirra kunu akkami waaqayyo meeqayyo waaqayyoon kamin bantaati? Waaqayyoon kamin bantaati galata waaqayyo jette waaqayyo isa nama ta'emoo kan gubbaa jiru moo abbaa ka jedhamu sana maa furu qulqulluu banta? Waaqayyoon tokkodha kan nuti beeknu. Lama adda baafnee hin beeknu. Okay, dhalataa inni? Isa nama foonii ta'ee nu gidduu buufatedha. Biyya lafaa keessatti kan mul'atedha. Isuma kan biraa baannee. Maaltu nama waaqayyotu nama foonii ta'a? Iyyee. Maal tayyib waan nama foonii ta'e tayyib yeroo inni nama foonii ta'e san maaltu waaqummaatti maaltu afire isa malee kan biraa jira waaqni? Isa malee hin jiroomtu. Okay, ka inni kadhatoo ka inni gara isaatti ol ba'e sunoo kam inni ree? Yeroo biyya lafaa jiru sababa foon uffateef waaqummaa isuma kee jiru kadhate. Waaqummaa kadhate maal jechuun waaqummaa waan kadhatu moo'iti moo waaqa kadhatama malee waaqummaan akkamiin kadhatama? Waaqummaa jechuun barre waaqummaa waaqaadhaa jechuudha. Waaqa jedhi malee waaqummaa jedhi waaqummaan waan kadhatamuudha miti. Maal jechuun waaqummaa kadhate jechuun? Waaqummaan barre fakkeenya namummaa jettu. Ati namummaa qabdaa fakkeenyaaf? Yaa ani nama. Namummaa qabdaa siin jedhe. Naman jedhe nama. Nama siin jedhe namummaa qabdaa yuu siin jedhe malee. Bismillah. Eeyyee namummaa eeyyee. Tayyib namummaan kan kenne mul'ata alatti? Iyyee mul'ata namummaan kee. Eessa jiramee namummaa kan kenne ilaalla? Namni mul'ataa miti ree? Nama mul'ata malee namummaan hin mul'atu. Namummaa jechuun ati nama ta'uu jechuudha. Namummaan waan mul'atuudha miti namatu mul'ata. Fakkeenyaaf amma ati gaarii yoo taate gaarummaan kan keedhaa waan mul'atuudha miti. Hojii gaarii ati hojjettuutu mul'ata malee. Gaarummaan ammoo waan ati ittiin himamtuudha. Fakkeenyaaf ebalu gaarii yoo jedhamu gaarummaa qaba hogguu jedhamu inni bakka uumama isaa amalli isaadha gaariidha jechuudha malee gaarii wanni jedhamu gaarummaan sun alabba'ee mul'ata jechuudha miti. Namummaan illee bifuma sana. Waaqummaa wanni jedhamu waan kophatti ba'ee deemudha. Waaqummaa jechuun amala rabbiidha jechuudha sii galtee. Amala rabbiidhaati. Fakkeenya waaqummaa jechuun rabbiin waaqummaa mataa isaadhaa qaba. Isa malee waaqummaa kan qabu hin jiru. Akkana jechuudha ammoo kan gabbartii haqa godhatu hin jiru jechuudha. Yesuus Kiristoos wagguu lafarra jiru sun waaqatu nama ta'e erga ta'eeti kan inni kadhatu sunoo eenyudha? Maal kadhatu jira? Waaqummaa isuma sakkee jiru kadhata. Kan biraa waan kadhataa miti. Waaqummaan akkami kadhatama nagaa qabdaati? Waaqummaa waan mul'atuudha. Dubbisaa. Eessa keessa jiru waaqummaan? Bakkuma amma dubbista dubarni kadhate sana dubbisaa gadi bu'aati dubbisaa waan jedhu. Lekki gadi buuneellee ol baaneellee dubbifneetiin jirra waan akkas jedhu Yesuusi takka waaqummaa isa keessa jiru kadhataa waan jedhu takka hin argine a'uuzu billah. Yesuus Kiristoos wagguu kadhatu akkami kadhatamee taate? Yesuus Kiristoos kadhachuun isaa bartoota isaa barsiisuu biyya lafaa barsiisuudhaaf malee ofiisaaf jechuudha. Of oolchuuf osoo hin taane inni oolchaadha waan ta'eef bartoota isaa barsiisuudhaaf malee ofiisaa of oolchuuf miti. Kun kijiba ifa galaadha. Kun kijiba ifa galaadha. Wanta kijiba qabu Yesuus Kiristoos bartoota isaa barsiisuudhaaf gaaratti ol ba'ee kadhatee bartoota isaa barsiisuudhaaf malee inni jiraata bara baraati waaqadha. Halkan hunda kadhatamu yeroo takka qofa kadhate Yesuus. Dubbisaa qaba akkuma dubbista sana. Yeroo hunda kadhataa jedha macaafni? Iddoo kam yeroo hunda kadhatama jedha? Yeroo hunda kadhataa jedha. Yeroo hunda guyyaa hunda. Yeroo biyya lafaa jiru kadhateera iyyee. Yeroo biyya lafaa jiru guyyaa hunda kadhatamu guyyaa takka kadhata. Yaa ustaas ragaa nu fida yeroo hunda kan jedhu yeroo biyya lafaa jiru iyyee kadhateera. Isa kana anas sii kenna koi yeroo hunda kan jedhu anatu sii kenna maal godhu wajjin qabtaati booba sii koo. Yeroo hunda kan jedhu anatu sii kenna okay? Yaa. Ammayyuu kadhachaa kan jira jechuudha barra. Eeg. Ammayyuu kadhachaa jira homaama kan keessu hin taane Yesuus Kiristoos yeroo hunda akka kadhatu anatu sii kenna okay? Naa kenna luqqisiisa dafa. Maatos Luukaas boqonnaa jaala kosa 12 bane wala. Yaa yeroo hunda kadhata.
Jameqa. Jaa kudha lama dubbisi. Nagama. Dubbisi siin jedha jaa kudha lama. Ayye dubbisa kastura sintura gana kennemi. Hayyee sii dubbisa hayyee. Bara ofii dubbisa itti na eegaa jirta si'a. Maal jedha? Yeroo sanatti Yesuus gara gaaraatti ol ba'e achitti halkan guutuu Waaqayyoon kadhachaa bulee jedha. Ya. Umrame. Dhaga'u jirtaami? Ayye. Hayyee halkan guutuu Waaqayyoon kadhachaa bulee jedhaami? Ayye. Ayyi ammas na eega achumatti jechuudha. Luuqaas kana keessatti boqonnaa 22 lakkoofsa 45 irratti bane 45 irra jechuudha. Maal jedhaa? Maal jedhee dubbataa lakkoofsa 35 irraa siyaa dubbisu. Lakkoofsa 39 biraa garuu maal jedhaa? Yesuus mandaricha keessaa ba'ee akkuma amala isaa gara ejersaa dhaqee bartoonni isaa isa wajjin dhaqanii jedha. Akkuma amala isaa. Ya. Yaan jedhin ka akkuma amala isaa jedha. Amala isaa jechuun yeroo hundumaa achi dhaqee kadhataa jechuudha. Yeroo hunda jedhaare kun amala isaa jechuun yeroo hunda jedha. Amala jechuun maal jechuudha? Amala isaa jechuun. Yaa ustaas ragaa nu fida yeroo amalli isaa jechuun yeroo hunda kadhata kan jedhamu amalli isaa jechuun maal jechuudha mucayyoo? Amala isaa jechuun maal jechuudha? Ragaa nu fida qabar yeroo hunda kan jedhu. Amala isaa jechuun maal jechuudha siin jedhe? Amala isaa jechuun maal jechuudha mee? Yeroo takka asoo'aatiif fidhaniisiiti. Amala isaa jechuun maal jechuudha mee? Rakkoo qabu sinifanii amala isaa jechuun rakkoo qabu miti rakkoo qabuudhaa miti. Amala isaa jechuun maal jechuudha? Amala kan fakkeenyaaf ammaati waan akkana amala qabda jechuun maal jechuudha? Waan maal gootutu amala kan kee jedhama. Kun yeroo hunda jedhamu. Maal jedhamaa siin jedhe waan maalitu amala kan kee jedhama. Fakkeenyaaf ammaati waan akkana amala godhatte oguu jedha waan akkamittu amala keeti jedhama. Ani kana sirraa fudhadhu ustaas dhiifama. Fudhachuu dhabdee naa deebisiin jedha bara. Amala keeti jedhamu maalidha? Akkuma amala isaa jechuun maal jechuudha? Amala keeti. Amala isaa jechuun yeroo hunda kan amma kadhachaa jiru jedhe bara yeroo biyya lafaa jiru kadhateera iyyee amma kadhachaa jira waan biyya samiidhaan gaafa Yesuus wanni jedhamu lafumarra ture ankisiin jedhe akkuma amala isaa hogguu jedhamu amala kan kee jechuun maal jechuudha? Amala kan kee jechuun amala kee jechuun maal jechuudha? Yani amala jechuun waan yani hojii tokko kan hojjetan jechuudha. Amala jechuudha. Fakkiin namni tokko yoo hojii hojjete intalli kun amala ishiiti kanaafuu jedha. Fakkiin hojii tokko yoo hojjete. Akkasuma miti. Hojii sagaa guggooye. Amala jechuun maal jechuudha? Yaa. Fakkiin otoon jecha tokko isin jedhe ustaas fakkeenyaaf intala kana dhiisaa amala ishiitti namaan jedhamti namni. Amala ishee jechuun maal jechuudha ree? Mbeeku kanaafuu naa eegaa. Jechuun gaariidha. Amala jechuun waan yeroo hundaati mul'iftu jechuudha. Fakkeenyaaf ammaati amalli si baalagee dha'u siin jedhe yeroo hundumaa baalagummaa dubbatti waan taateef intalli kun jechuudha. Waan guyyaa tokko ati hojjettu waan guyyaa lama ati hojjettu ammoo amala isiitiin jedhama. Amala kan kee jechuun waan ati irratti jiraattutu amala kan kee jedhama. Si galtee maal jedhan wagguu Oromoon mammaaktu maal jedheetiin dubbata. Oromoon wagguu dubbatu amalaa fi tulluun maal gadi hin dhiiftu jedhan. Bakkaan kaatu jedhan si galte. Oromoon wagguu mammaaktu amalaa fi tulluun bakkaan kaatu jetti. Si galtee amalaa fi tulluun bakkaan kaatu jechuun waan bakkaan kaanetu amala jedhama. Waan gadi dhaabbatatu amala jedhama. Waan guyyaa lama sadiidha ammoo wannaadhaa miti. Wanni guyyaa lama sadiidha amala hin jedhamu. Yesuus akkuma amala isaa gara ejersaatti ba'ee kadhachaa bulee jechuun yeroo hundumaa achitti dhaqee kadhataa jechuudha. Yaa ustaas dhiifama naa godha eeyyee yeroo biyya lafaa jiru kadhateera eeyyee abbaasa kadhateera garuu amma kadhachaa jiru. Okay. Yeroo biyya lafaa jiru kadhachaatiin ture. Eessa laalee kadhachaa ture Yesuus? Gara waaqaa ol laalee. Dubbisaa qaba qaba. Gara waaqaatti gaariidha. Gara waaqaatti ol ilaalee kadhachaatiin ture jette. Gaariidha ta'e. Maaliif gara waaqaatti ol ilaalee inni waaqa jetteeti waaqni dhufee nama ta'ee jira jette maaliif gara waaqaa ol ilaalee kadhata? Sababa foon uffateef. Waaqatu foon uffate naan hin jenneeti. Yaa maarree Yohaannis 14 irraa akkasiin jedhe Yohaannis 14 irraa hin jedhami. Waaqni lama jira moo? Waan tokko jira. Karaa ilma isaa kan Waan tokko erga jiraate kun tokkochitu foon uffate jette ka gubbaa jiru kam inni ree?
Inni kadhatu sun yaa ustaaz isuma foon uffate santuni waaqadha. Isuma foon uffate biyya lafaara deddeebi'etuni isumatu waaqadha. Ka inni kadhatu sunoo kaminni? Ka inni kadhatu gara waaqatti ol ilaalee ka inni kadhatu sun kaminni? Abbaasa. Abbaan kami? Waaqni lama jira. Abbaa tokkochi guddataa abbaan immoo ilma isaatiin of mul'isee jechuudha. Maal jechuun ilma isaati? Waaqni lama jira. Waaqni abbaaf ilma jira. Waaqee tokko jira. Tokkochi erga jira tokkochi santuu nama ta'ee jettee mi duratti ati? Yaa. Tokkochi sun erga nama ta'e tokkochi nama ta'e suni kan gara waaqa ol ilaalee kadhatu sun maalidha? Sagaleetu nama ta'ee nu gidduu buufatee jedha kadhagaa dubbisaa ka maal godhare waan wangeela ati waaqatu nama ta'ee jette ati waaqatu nama ta'ee naan jette ati. Sagaleetu nama ta'e. Waaqatu nama ta'ee jette ati. Sagaleetu nama ta'e ka ustaas sagaleedha waaquma ta'e ishii bakka rakkoon qabu sagaleetu nama ta'e. Maal jechuun sagaleen nama ta'ee sagalee ati waaqaa haasa'u jirta moo sagalee haasa'u jirta? Tokkuma kaa wanti gargar baasu hin jiru. Akkamitti tokkodha sagaleen waan biraati waaqni waan biraati sagalee waaqni sagaleedhaami waaqni sagaleedhaas biratti. Maali Yohaannis tokko maal jedha? Ani hin beeku maal ani si gaafachuu jira malee Yohaannis tokko maal akka jiru situ beeka. Ani akka siin jedhe waaqni sagaleedhaas si biratti waaqni sagaleedhaa sagalee dhagamu. Eeyyee afuura waaqayyo afuura sagalee jechuun afuura jechuudha. Okay sagalee san malee waaqni biraa jira? Jiru. Okay sagaleen sun nama foonii ta'eeti. Sagaleen sun eenyuun kadhachuu jira? Wagguu gara waaqatti ol ilaalee kadhatu eenyuun kadhachuu jira tu? Waaqayyo abbaa kadhachuu jira. Abbaan kaminni waaqni tokkicha malee hin jiru jenne? Karaa ilma isaa of mul'ise sagalichumatu ni amma waaqni tokkicha malee hin jiru hin jenne yaa mucaa keenya maal taate isa? Waaqni tokkicha malee hin jiru hin jenne ammaati. Yaa jettaasa? Eeyyen. Akkamitti yaa jetta maal yaa maaltu jira dubbiin babbadde wal keessa nu harkaa lallaaqamte? Sinaa ibsu ka maal godharee ustaas? Maal naa ibsu jirtaree wal keessa lallaaqte amma duratti waaqayyo tokkicha jira jette tolee siin jedhe sin dinne. Erga waaqayyo tokkicha jettee dubbatte san boodaan ammoo tayyib waaqayyo tokkicha santu nama ta'ee jette tolee siin jedhe. Erga waaqayyo tokkichi sun nama ta'e kan nama ta'e kun ammoo waan kadhatu qaba kadhachaa jira. Eessa ilaalee kadhata gara gubbaatti ol ilaalee kadhataa jedha macaafa. Kan inni ilaalee kadhatu sun eenyuudha siin jennaan abbaadha naan jette. Waaqayyo meeqa jira siin jennaan tokkicha naan jette. Tokko sila waaqni akka ati yaaddu jechuudha. Waaqni bakka lamatti addaan ni qoodama. Addaan qoodama siin jedhe tokko gubbaatti hafaa tokko immoo lafa bu'aa. Yaa sagalichatu nama ta'ee jedha. Sagalee wagguu jettu waaqatu sagalee naan jettee turteeti. Yaa afuura waaqayyo afuura nuyi afuuraan beekna waaqayyo. Sagalee eenyuti waaqayyo? Sagalee ilma isaati. Karaa ilma isaa kan of mul'isee jechuudha. Akkamitti sagalee ilma isaa naan jette maal jechuudha waaqa abbaatu dura jira moo ilma dura jira? Akkamitti sagalee ilma isaa naan jette akkamitti akkam dubbachuu jirta isaa jechuudha. Yohaannis siin dubbisa waan rakkoo qabate Yohaannis tokko boqonnaa tokko. Okay. Yohaannis tokko dubbismee ni dhageeffadha. Sagalichi jalqaba waan hundumaa dura ture jedha. Sagalichis waaqayyo bira ture jedha. Sagalichi ofiisaa waaqayyo ture jedha. Inni kun jalqabuma jalqabee waaqayyo ture jedha. Kanaafuu sagalichi waaqayyo bira turre. Okay, sagalichi maal ture? Jalqaba sagalicha ture jetteesa? Sagalichi jalqaba waan hundumaa ture jedha. Ayyuu, sagalichi kun Yesuusiidha? Yaa. Okay, sagalichi kun Yesuusi yoo taate mee jecha Yesuus jedhu bakka san buuse ayyeme akka hubannuuf jecha. Sagalichi waan hundu jalqaba waan hundumaa dura ture jechuun Yesuus waan hundumaa dura ture jechuudha. Akkasiimi? Tayyib Yesuus waaqayyoon bira ture. Maal jechuudha Yesuus isa kamtu waaqayyoon bira ture? Ilma isaa. Maal jechuudha? Amma waaqa sagalee jalqaba maal ture ilma jechuun sagaleen ilma moo akkamitti mee Yesuus waaqayyoon bira ture? Inta amma dubbiin kun. Tayyib afratti sagalichi nama foonii ta'ee nu gidduu buufatee jedha. Okay, kanaafuu amma sagalee Yesuus erga jetteeti. Sagalichi jalqaba waan hundumaa dura ture jechuun herreegni isaa Yesuus waan hundumaa dura ture jechuudha. Sagalichi
waaqayyoon bira ture jechuun Yesuus waaqayyoon bira ture jechuudha. Akkanaami waaqayyo meeqa ta'e amma? Tokko. Meeqa ta'e Almaaz? Tokko. Tokkotu wal bira ture. Ayi amma fudhate dubbisadha. Maal akka kudha si fuudhee miti akka kudha fudhituu si na dubbistee jennaan tolee siin jedhee ba. Sagalichi kun Yesuusin aan jennaan Yesuus eega sagalee ta'e tolee siin jennee si wanna jedha. Tayyib Yesuus waaqayyoon bira ture wagguu jedhamu akkami tokko ta'e lamaamii kun wal bira. Fakkeenya almaaz bira turteen jedhama. Yookaan funyaan almaaz bira ture ni jedhama. Harki almaaz bira ture ni jedhama. Yesuus waaqayyoon bira ture wagguu jedhamu. Yesuus waaqayyoon bira ture nama ta'e wagguu jedhamu. Kun nama ta'e tayyib kaama Yesuus nama ta'e waaqayyoon bira ture jedha. Meeqa ta'a walitti isaan? Wallahi mee waa nyaataa jiraaf malee silaasii barreessa akkamitti tokko ta'e hin beeku kutaa tokko hin baranne isaati. Baradde maaf hin baranne? Lama malee kun akkamitti tokko ta'a isaan lama malee isaan laal. Waaqayyo tokko dabar karaa almasaaf mul'isedha malee waaqayyo lama beenu. Kunoo lama kunoo amma hin argine isaatu jechuu jirta tokkochi kunoo nama ta'e mul'ateedha tokko ammoo gubbaa jiranaan jette atiyyuu. Ayi bakka silaas isinii fudhattanii gaaffii isin gaafadha. Maal fudhanna isaa maal ibsitee nam maal fudhachuu dinniisa yoom fudhachuu dideen situ ibsuu dadhabe malee. Jechuun yeroo hundumaa maal islaama lallabduma sitti lallabamaa islaama isiniif fudhattanii maal godhani? Nuti waaqni lama nun seenu kaa waaqni lama akkami nu seenu akkamitti siyyuu seene bar uumama kan keetiin rabbi tokkicha malee fudhattuu barate. Yaa ustaaza uumamni kan kee rabbi tokkicha siin jedha garuu ammoo afaanii waaqa lama waammadha. Ani waaqayyo lama waammadhu ani Kiristoos duwwaa waammadhaa jechuudha. Tayyib Kiristoos ammoo eenyuun kadhachaa ture? Ani isa karaa jireenyaatti nageessan duwwaa waamaa jechuudha. Isa yoon bare immoo jireenya nan argadha. Kaa jettaman barbaadu. Yesuusiif eenyu jireenya kenne? Yesuus Kiristoos waan hundumaa gochuu ni danda'a, faraduu ni danda'a, du'aa kaasuu ni danda'a. Abbaatu naa kennee jedha jireenya abbatu naa kennee jedha Yesuus. Yaa ustaad fakkeenyaaf waaqayyoon faradaa jettu miti. Waaqayyo Yesuus jireenya akka waaqa abbaan kennee beektaati. Jalqaba isa kanarraa kaana. Rakkoon qabu ishi wanti faradu tokko waaqayyo miti immoo waaqayyo. Biyya lafaatti wanni faradu tokko maal faradu Yesuus? Tayyib wanni faradu maal kun firdibeetiin Itoophiyaa yoo jira waaqayyo miti kun firdibeetiin Itoophiyaa firdibeetiin maqaan isaatu. Kan biyya lafaa fudhatina. Kan biyya lafaa waaqayyo waan danda'a jedha. Faradu isa kan maa firdi anuyyuu faradaatiin oola firdibeetii jedhanii kun Itoophiyaa keessa iyyuu jira. Yaa kan biyya lafaa firdibeet. Inni kun kan biyya lafaati. Maalati kasamii dubbachuu jirta kasamii argite mo'ati. Eeyyee. Eessatti kasamii ol baatee turte gubbaa san? Maal jedha abbaan homaatu iyyuu faraduu jedha. Hundinuu ilma isaatti kennamee jira. Maal gootu kana? Maaltu itti kennamee jedha? Mee dubbismee bakka san? Yohaannis 5:22. Dubbismee. Ishi dhaggeeffadha. Abbaan ofii isaati homaattu hin faradu. Firdiin hundumaa ilma isaatti kennameera. 19 irraa kaasee dubbisa akka nuuf galu. Dhaggeeffadha qabata isiniif gala bar. Naaf galuutti hin jiru akka 19 irra naa kaasi ka maal nama rifachiisaa kun akka hubannuuf jecha bal'isi dubbisa jechuun nama rifachiisu. Ishi bakka kaasee dubbise dana irra deebi'ee dubbisa rakkoon qabu. Ayyee dubbisee kan irra deebi dubbisa rakkoon qabdu. Yalla. Ayyee. Jalqaba irratti mata dureen maal jedhaa? Yesuus gooftummaa qabaachuusaa jedhaa. Lakkoofsa meeqa irraa kaasa inni kun? Mata dureedha kun. Mata duree irraa kaasee dubbisa iyyee. Egaa akkas taate mata duree irraa kaasee dubbisa.
Rakkoon qabu inni digdami lama irraa Rakkoon qabuun jedhee rakkoo guddaa qaba. Akka rakkoo qabu beekee dubbisiin jechuu jira. Dubbisi mata duree irraa kaasi. yeroo kan keessanii bakka barbaadanii nama dubbistu miti rakkoon qabu iddoo kan isin dubbisa maa rakkoo qaba digdami lama irraa isin dubbisa. Mata duree situ dubbisee mee mata duree dubbisan jenneeti. Yaa akka isiniif galuuf kaa mata duree isin dubbise. Kanaafuu akka nuuf galu mata duree irraa kaasi dubbisiin jedhe kaa. Maaltu si dhibee mata duree irraa kaasi dubbisiin. Waan sodaattu jiramu. Dhaggeeffadhaash abbaan ofii isaatii homaattu hin faradu firdii hundumaa harka ilma isaatti kennameera jedha. Kennameera malee hundinuu abbaadhaaf ulfina akkuma kennu ilmaafis ulfina akka kennan ilmaaf ulfina dhaggeeffadha sorry ilmaaf ulfina kan hin kennine abbaas ilmaafis ulfina hin kennu. Rakkoo teknikaa nu mudateef dhiifama guddaa isiniin jennaa. Dhufee jira amma. Umar dubbisa rakkoon qabu. Isin jirtu duraan ustaas bar isinii miti. Moo abdi rakkoon qabu afaan Oromoo man danda'a. Ayyee. Almaaz boqonnaa wanna rakaasi mata duree rakaasi dubbisi. Ayyee dhaggeeffadha rakkoon qabu. Eeshi dubbisi qarqarraa abishee dubbisallee. Rakkoon qabu man danda'a afaan Oromoo. Dhaggeeffadha Yesuus itti fufee jedha dhuguma isinitti himaa ilmi ofuma isaatii kana barbaadan. Dubbisi maal jedhuudha? Dhuguma isinitti himaa ilmi maaltu afaan si qabu jira isaa maaltu afaan nama si qabu jira moo dubbisi bismillah. Okay rakkoon qabu dhaggeeffadha. Yesuus itti fufee jedha dhuguma isinitti himaa ilmi ofuma isaatii homaa gochuu hin danda'u. Abbaan isaa ustaaz dubbatiin akka dubbisaan jiraami. Allahu akbar jechuun haleluyaa jechuudha bara afaan wannaati. Ma haleluyaa jechuun jechuudha. Achi kaa rakkoon qabu isa hedduu kan fudhatan nan beekan. Hayyee haleluyaa amiin eebbifame qaxalee kun dubbisa hayyee tole. Okay. Yesuus itti fufee dhuguma isinitti himaa ilmi ofii isaatii homaa gochuu hin danda'u isa abbaan isaa hojjetu ilaalee hin hojjetaa jedha. Isuma abbaan hojjetus ilmis immoo akkasuma akkanatti hin hojjetaa jedha. Abbaan ilma isaa jaalataa ofii isaatii kan hojjetu hundumaa ilmatti hin agarsiisaa jedha. Isin akka dinqisiifattaniif inni hojii kana irraa caaluyyuu isatti hin agarsiisuuf jedhaa jedha. Abbaan warra du'an kaase akkuma isaan jiraachisu ilmis immoo warra barbaadan jiraachisaa jedha. Ayyetta fufaa? Itti fufi nun geenye. Ameen haleluyaa jechuu jirta. Ayyee dubbisaa qeequmsa keessa achi kaa'attee ustaasa waa akkasiin jiru. Ameen jechuun qeeqamuu maal taate nagaa qabdaa meeti? Haleluyaa jechuun maal silaa itti amantanii jirtanii haleluyaa jechuun maal jechuudha? Haleluyaa jechuun afaan Ibruuti bara akka Arabiffaan Allahu akbar jechuudha bara rabbiin guddaa jechuudha waa hundaa ol guddaa jechuudha malee waan biraati miti yalla itti fufi. Yaa isiniif gaarii bakka digdami lamarra dubbifadha akkuma isin Iyesuus Kiristoos waan hundumaa faraduu hin danda'a waan hundumaa akkuma abbaan du'aa kaasu inni misillee du'aanii kaasaa jechuudha. Dubbisi mee itti fufiiti. Dubbise 19 irra bar digdami lamarra. Ayyib haga meeqa dubbi haga 22 dubbiste. 23 illee 24 illee dubbisi 25 illee 26 illee 27 illee 8 illee 9 illee 30 illee dubbis kan hundaayyuu. Ayyee dhaggeeffadha rakkoon qaban isin dubbisa. Abbaan ofii isaatii homaattu hin faradu firdiin hundumaa harka ilma isaatti kennameera jedha. Kennameera malee hundumaa abbaadhaaf ulfina akkuma kennutti ilmaafis ulfina haa kennan. Ilmaafis inni kan kennu. Ayyee
dubbisa akkuma goote godhiiti. Abshir. Dubbisi rifatiniiti. Hin cufatte isa. الماس. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ضد مدي. لك الماس جرّال مبراتي كنا سلا الماس الرقافي قبنا كم قوانا ضدك نور بسوسي سقالي سيد. لكني كايسي وكم. سقالي سيد. مدي كبرتاتي وانا قدا. إني بسافي. وين فرديتي والكباتيتي يسوس كريستوسي أسيتي وين دبتو يسوسي. ilmi ufuma isaati homaa gochuun danda'u jedha. Asitti tokkummaa waaqayyo tokkummaa jara lamaanii sun taane akka waaqayyo yookaan rabbiin Yesuusiif waa kennee jiru. Firdii harka isaatiitti kennee jedha. Erga sani gasiiqee ammoo Yesuus Kiristoosiif firdii ani faradu, firdii anu fi kootiin homaa gochuun danda'u, firdii ani faradu akka abbaarraa dhageetti nan faradaa jedha. Bakki an barbaadu bakka kana. Ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u, inda sammaa'ut ifardaallahu jedhee dubbata. Akka dhageetti faradaa jedha. Kanaafuu amma dubbii rabbiin itti hime dubbataa jechuu Yesuus. Fakkeenyaaf amma naani Qura'aanaan farada osoo jedhee Qura'aanaan farada jechuun dubbii rabbiin natti hime dubbii rabbiin Qura'aan isaa keessatti dubbateen faradaa jechuudha. Yesuus aniin farada jedhee ufitti hin fudhanne. Yesuus firdiin itti kenname firdii dubbiiti. Firdii maalidha? Waan rabbiin itti hime san faradu jechuudha. Ati qajeela jirta ati sirrii jirta. Ati sirrii jirtu ati sirrii jirta jechuudha malee akka jette san firdii beetti dhaabee farada jannata seensisee bidda seensee jechuudha miti. Ka guyyaa qiyaamaatti miti inni kun. Osoo amma mucayyoo ati situ itti fufee dubbisuu dhabe malee sirri si ibsa Yesuus. Sirriitti mataa addaan banee si ibsa gara koo soddoma osoo dubbiste. Ani humna kooti homaa gochuu hin danda'u jedha. Lakkoofsa 25 irra dhaabdee mi'ati. Lakkoofsa 30 irratti ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u akka abbaarra dhageetti nan farada. Eedas nama jedhe akka abbaarra dhageetti. Amma ustaaz Yesuus faraduu hin danda'amoo faraduu hin danda'u? Anu faraduu danda'a akka rabbiin dubbatetti. Yesuus illee akka rabbi irraa dhageetti farada malee waan tokko firdii guyyaa qiyaamaati miti. Firdii guyyaa qiyaamaa akka faraduu hin dandeenyamu sii kennu. Yesuus Kiristoos du'aa kaasuu hin danda'amoo hin danda'u? Yesuus Kiristoos du'aa kaasuu danda'amu hin danda'u yeroo kam? Yeroo jirumu. Yaa akkuma abbaan du'aa kaasu ilmis illee du'aa hin kaasaa jedhan. Yesuus Kiristoos nama sadii malee du'aa kaaseen jiru akka macaafaatti. Du'aa kaasuu hin danda'u. Amma sa'aatii kana waan tokko ilma hoyyuu lafaa fuudhuu hin danda'u. Sii galtee isa raganaa fiddu akka waan hundumaa gochuu hin dandeenye amma rakkoon qabu. Du'aa kaasuu hin danda'amu hin danda'u. Achirra dubbisi. Waa akkas kun gasiiki dubbisi lakkoofsa 30 achuma bakkuma san. No, nan beeka 5 nan beeka rakkoon qabu inni waan jedhe. Dubbisi dubbisi. Nan beeka ustaas. Noon jedhin dubbisi siin jedhe. Ammumaa gochuu hin danda'u kan jettan rakkoon qabu nuuf dubbisi siin jedhe dubbisi bakkuma san dubbisi. Dubbiseera 30 irra bar nan beekaan. Dubbisi hin dubbifne. Dubbisi. Dhugaa rabbi dubbiseera. 5 nan dubbifne dubbisi yaa mucayyoo hin dubbifne dubbisi lakkoofsa 30. Dubbiseera. Ijoo jedhe kun maaf dubbise diiddisa. Lakkoofsa 30 dubbisi hin dubbifne dhaga'uu barbaanna. Dhagaa dubbiseera rakkoon qabu nan beeka isa dubbisi bakkuma san dubbisi bakkuma amma jirtu san dubbisi bakkuma amma bantee jirtu san. No dubbiseera rakkoon qabu. Ragaa naa kenni jenne ammaati akka Yesuus humna isaatti homaa gochuu hin dandeenye. Anama homaa gochuu hin danda'u kan jettanii jedhee bara. Yaa abbaan ilma isaa malee homaa gochuu hin danda'u ilmi immoo abbaa malee homaa gochuu hin danda'u. Kanuma inni isaa iddoo 30 irratti. Laa kun dogongoree fagaraadha yaa mucaa. Firdii inni faradu dhageeffadhu kami. Firdii inni faradu mee ati amma dubbisuutti hin jirtu malee lakkoofsa 30 irra maal jedheetiin dubbata Yesuus Kiristoos. Dubbiseera ustaas. Dubbiseera. Dhageeffadhiisi ofirraa amma. Lakkoofsa 19 irraa kaasee sii dubbisame. Eegaatti diddee jechuudha. Maal jedhaa? Lakkoofsa 19 irraa. Yesuus itti fufee dhugumaan isinitti hima. Inni ufuma isaatiin homaa gochuu hin danda'u. Ilmi ufuma isaatiin homaa gochuu hin danda'u jedha. Ilma kan jedhame kun eenyu Yesuus. Ufii isaatiin homaa gochuu hin danda'u. Meenam madragaa jechuudha. Kalaas. Yaa gadisi kaati 21 irra dubbifadhaa. Yaa mucaati tokko jettee lama jetta moo lama jettee tokko jette? Yaa dubbisaa ka 21 irra gadisi kaati. Maal gubbaarra gad dubbisna maal gad siqnare? Gubbaarra gad si dubbisa akka 30 iyyuu dubbisa eegi. Akka 30 dubbisa jedhuudhaan nan seeniin okay?
Yoo dogongo yoo qubeessi jala dogongore nan jedhe ne sirreessita. Maal jedha ilmi ufumaa isaatiin homaa gochuu hin danda'u. Waldi barasu ምንም ማድረግ አይችልም. خلاص ilma kan jedhame kun eenyu Yesuus ofii isaatti homaa gochuu danda'a hin danda'u jedha. Hin danda'u erga ta'e waaqa miti jechuudha. Isa abbaan isaa hojjetu ilaaleen hojjetaa inni akkeessa. Fakkeenyaaf rabbiin waan tokko hojjete jedhee waan rabbiin hojjete san rabbiin jala deema jechuudha. Abbaa jala deema. Waan abbaan hojjete hojjeta. Akkana godhi yoo jedheen akkas godhe. Waan akkana godhi jedheen akkas godhe. Waan akkana dubbadhu yoo jedheen akkas dubbataa jechuudha. Abbaa jala deemaa jechuudha. Ilma ka jedhame eenyudha? Yesuus. Abbaa ka jedhame Waaqayyo. Kanaafuu amma isa kan isuma abbaan hojjetu ilmi sammuu akkuma kanatti hojjeta. Abbaan ilma in jaalata. Ofii isaati kan hojjetu hundumaa ilmatti agarsiisaa jedha. Kan ofii isaati hojjetu ilmatti agarsiisa. Kan barsiisu eenyu? Abbaa. Erga sani hoo isin akka dinqifattaniif inni hojii kanarra caaluyyuu isatti argisiisuuf jedhaa jedhe fuulduratti. Laalama hojii ittiin argisiisintu jira jechuudha. Hojii kanarra caalu Yesuus ka dubbatu jiru. Hojii yeroo san hojjetamaa jiru malee hojii biraati miti. Hojii kanarra caaluyyuu itti argisiisuuf jedhaa jedhe. Fuulduratti hojii baay'eetu hafee jira jechuudha. Erga sani hoo abbaan warra du'an kaasee akkuma isaan jiraachisu ilmi sammuu warra barbaadu hin jiraachisaa. Ilmi nama hunda jiraachisuu hin danda'u warra barbaadu jiraachisa. Oddoo kanatti hin danda'u kan jirra gaanu fida. Oddoo kanatti hin jedhee barra. Amma siin dubbifne mucayyoo hin danda'u kan jiru siin dubbifne sana. Digdama irratti digdami tokko irratti iddoo akkas jedhu sana akkuma warra abbaa warra du'aa hin kaasaa ilmis illee du'aa hin kaasa kan jedhu hin danda'u. Jedhu akka jette san hin jedhu akkas hin jedhu macaa dhageeffadhu sirriitti. Afaan Oromoo dubbisuun beekni baradhu malee maal jedhaa? Abbaan warra du'aan akkuma kaasu jedhe. Warra du'aan hundumaa kaasa abbaan. Ilmi ammoo warra barbaadu hin jiraachisaa jedhe. Warra barbaadu. Nama barbaade jiraachisa. Fakkeenyaaf amma macaafa keessa odhayte Yesuus du'aa hunda kaasaa deemee miti nama sadii qofa kaase akka macaafaatti. Nama sadii qofa. ሶስት ሰው ብቻ ነው ያነሳው. ሲገልጤ nama sadii qofa kaase malee Yesuus du'aa hunda lafaan kaafne. Du'aa hunda hin kaafne qabrii keessa yaasaatiin hin deemne Yesuus. Nama sadii qofa du'aa kaase. Akka macaafaatti jechuudha. Kanaafuu amma Yesuus Kiristoos nama barbaadu kaasa jedhe malee hunduma lafaa kaasa hin jenne. Nama barbaadu ammoo san Rabbitu kenneef. Erga sanii maal jedhetti fuufee hundinuu abbaadhaaf ulfina akkuma kennanitti ilmaafis ulfina haa kennan. Ilmaaf ulfina kan kennine kan hin kennine abbaa isa ilma ergeefis ulfina hin kennu jedhe. Eenyutu erge abbaa? Erga sanii hoo dhuguma isinitti himaa jedhe. Dubbii koo dhaga'ee isa ana ergetti kan amanu innis erge eenyu abbaa. Rabbitti kan amanu jechuudha. Dubbii koo dhaga'ee isa ana ergetti kan amanu jireenya bara baraa qaba jedha. Irra dabartee siin. Irra maa utaaltan ustaas? Irra maa utaaltan? Digdami lama irra maa utaaltan? Intalo irra nu taallee bar eeywa lakkoofsi 22 sahih. Abbaan firdii isaati homaattuun faradu ofii isaati homaattuun faradu. Firdii hundumaa harka isaa ilma isaatti kenneera malee jedha. Yaa. Sigaltee firdii inni dubbatu kun maal akka ta'e hin dubbata inni nu eegi yeroo ta'e. Maal jedhachi booda? Duba isaatti maal jechuusaati? Firdii inni faradu abbaan dhufeetiin rabbiin namatti hin faradu. Ati jallataadha ati qajeelaadha siin hin jedhu dhugaa. Ati qajeelaadha ati abbaan faradu firdii hundumtuu harka ilma isaatti kennameera jedha. Kanaafuu abbaan homaatti faraduu hin danda'u. Yaa mucaa firdii jechuun kun firdii jallina himuutii fi qajeeluma himuuti. Firdii Yesuus dubbataa jiru. Dhageeffadhu. Yeroo takkana dhageeffadhu ani sitti hima. Ragaa wajjin sitti haasa'ani amma kana macaafu bakkuma kanarraa sitti haasa'a. Firdiin asitti dubbataa jiru firdii qajeelumaatii fi firdii jallinaati. Fakkeenyaaf amma namni kun qajeelaa, namni kun karaa jannataarra jira, namni kun karaa jallinaarra jira. Jedhee kan murteessu Rabbi. Rabbi nama dhufee ati jallataadha ati qajeelaa isin jedhu karaa nabiyyootaati. Karaa nabiyyootaati Rabbi subhaanahu wa ta'ala nabiyyoota firdii itti kenneetiin erga. Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam Qur'aana kana wani sitti buufneef litahkuma bainahum jedha. Akka ati firdii gootuuf jidduu isaaniitti jedha. Sigaltee akkasii. Ka guyyaa qiyaamaa firdii guyyaa qiyaamaa immoo akka Yesuus hin faradne amma kana sii fidana eeggatu yeroo takka. Maal jedhee yaa ani immoo ragaa sinii fida. Akka yeroo dhumaatti Yesuus Kiristoos yaa intaloo mee dhageeffadhu Rabbii kan kee sodaadhuuti. Mujattiin sila maal ta'e lama jette monne dhageeffadhu mee yeroo takkaayyee. Dhuguma isinitti hima. Yerichi warri du'an sagalee ilma Waaqayyoo itti dhagaan dhufuuf jira. Ammumayyuu dhufeera. Warri isa dhagaanis hin jiraatu jedha. Abbaan ufuma isaati burqaa jireenyaa akka ta'e. Abbaan ufuma isaati burqaa jireenyaa akka ta'e. Eenyutu jireenya namaaf kenna? Rabbitu jireenya namaaf kenna. Bakka kanatti uumamu Amaarifarratti yoo dubbiste abbaan ofii isaati jireenya akkuma qabu ilmaafis akkuma kanatti ilmi isaas immoo burqaa jireenyaa akka ta'u isaaf kenneera jedha.
jireenya akka kan burqaa jireenya Yesuus Kiristoosiin akka inni jiraata ta'u kan taasise eenyudha? Yesuus Rabbi. Bakka kana jireenya kan kenneefidhaan baraasuu hiwoot እንዳለ ሁሉ ልጁም hiwoot እንዲኖረው አድርጎታልና jedha afaan Amaariffaan. Ilmi kunis akka jireenya qabaatu godhee jira jedha Aabi. Rabbitu godhee jechuudha. Yesuus Kiristoos jireenya kan kenneef eenyu? Rabbiidha. Akkuma dura siin dubbatan. Erga sani maal jedha? Inni ilma namaa isa ulfina qabeessa waan ta'eef. Yaa Allah. Nu harkaa babbadde joo. Amma maal jedha? Inni ilma namaa isa ulfina qabeessa waan ta'eef. Eenyu ilma namaa ulfina qabeessa waan ta'eef. Dhageeffadhu sirriitti yaa mucaa. Abbaan isa firdii akka inni faraduuf gooftummaa kenneeraafi jedha. Ilma namaa jedhamu ilma waaqaa jedhe bakka kana lakkoofsa 27 irratti. Ilma namaa isa ulfina qabeessa waan ta'eef abbaan isaa firdii akka inni faraduuf gooftummaa kenneeraafi jedha. Yaa ustaad abadda bakka gaayera baay'ee dubbata. Qoy hingeessin aga soddomaa akka soddoma wayii dhabuu dabale. Ga'ee bakka. Hingeenye qoy si harkaa babbatu jiraami qoy. Hingeenye dhiifama wajjin dhiifama naa godhe daqiiqa mala manaa kenna. Waa'ee kana hin dinqiifatinaa jedhe Yesuus. Warri du'anii awwaalaman sagalee isaa yeroo itti dhagaan hin dhufa. Isaan awwaala keessaa hin ba'u. Warri waan gaarii hojjetan jireenya argachuuf hin ka'u. Warri waan hamaa hojjetan ammoo firdii dhiyaachuuf hin ka'u jedhee eegasanii maal jedha soddoma irratti Yesuus itti buufee jedha. Sagalee ol qabeetti dabalee jedha laal. Maal jedhan? Ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhe. Argitee amma? Ani dubbisee jira bar. Qoy ka maal ragaa si kennu jira. Ani abbaa koo irraa akkan dhagayetti nan faradaa. Firdiin ani faradus qajeelaadha. Anoo yaada koo duukaa bu'uu hin barbaadu. Yaada isa na ergee duukaan bu'a malee. Argitee amma? Baay'ee gadi butaa. Dubbisa gadi butaati. Erga deemtanii dubbisa. Ageessa si dubbisa. Ishi dubbisa. Baay'ee soddoma irraa mana gadi dubbistanii. Aga soddoma dubbise ayye. Yaa gadi butaa dubbisa. Yaa tole amma akkasitti amma muslima ta'uu jirta amma inshaallah tole. Ayye maal jedha? Ofii kootiif dhugaa nan ba'a yoon ta'e jedha. Yesuus. Dhugaa ba'uun koo hin fudhatamu jedha. Dubbiin kiyya sirriin ta'u. Ayye tole. Garuu anaaf kan dhugaa ba'u kan biraa tokko jira. Kan biraa sun ammoo abbaa akka ta'eef gadi siqee dubbate. Sigaltee? Kiyyan fudhatamu ka abbaa fudhatamaa jedhe. Kiyya maal? Ka isaa baaf hin fudhatamne nama waan ta'eef. Ka abbaadhaa fudhatamaa jedhe. Ka dhugaa anaaf ba'u kan biraa tokko jira. Kan biraatu jira jedhe. Tokkicha walitti tokko hin jedhe. Kan biraa. Isa biraatu jira. Dhagaifadhu sirriitti. Eega dubbisnaan jette kan biraatu jira jedhe ka dhugaa anaaf ba'u. Kan biraa sun ammoo abbaa ka jedhamu san. Kan biraa jecha kana sirrii qabadhu kan biraa jedhe. Tokko hin jenne. Kan biraatu jira jedhe. Ayyee. Dhugaa inni anaaf ba'us amanama akka ta'e ani beeka jedhe achitti dha. Erga sani ammoo waan Yohaannis dubbatee itti buufee maal jedhe? Isin Yohaannis cuuphaatti namoota ergitanii inni dubbii amanamaa sanaaf dhugaa ba'e. Isin akka fayyitaniifan kana jedha malee anoo dhugaa ba'uu namaan fudhadhu jedhe. Kanamaa nan fayyaduu jedhe. Sigaltee kanamaadha nan fayyaduu jedhe. Namni dhugaa na ba'uun kan Yohaannis nan fayyaduu jedhe. Akka isin fayyitaniif malee kan Yohaannis faayidaan qabu jedhe. Isa Yohaannis cuuphaan dhugaa ba'e irra caalaa kan dhugaa anaaf ba'u qaba. Inni sun kamin hojiin abbaan koo akka raawwadhuuf dabarsee alatti kenne baay'eedha. Eenyu hojii abbaan koo dhageeffadhu sirriitti yaa mucaa. Hojiin abbaan koo akka raawwadhuuf dabarsee alatti kenname Yesuus. Baay'eedha. Hojiin ani hojjedhu kunis abbaan akka na erge dhugaa anaaf hin ba'a jedhe. Inni ana erge abbaanis immoo jedhe. Inni ana erge abbaanis immoo jedhe. Inni ana erge sirriitti dhageeffadhu. Ofii isaati anaaf dhugaa ba'eera. Dhugaa dubbatee jira. Maal jedhe dhugaa dubbate? Isin utuu inni dubbatu sagalee isaa takkaan dhageenye. Sagalee rabbiidhaa takkaan namni dhageenye jiru. Bifa isaas argitanii hin beektanii jedhe. Yesuus ammoo argameetiin jira. Abbaan ammoo kan biraati. Waaqni kan biraati. Sigaltee erga sani hoo isin isa abbaan ergettiin amantan. Kanaaf dubbiin isaa garaa keessan turuu jedhe. Dhagaa isaatti itti fuufuu yoo barbaade. Yaa ustaad abadda bakka isin gee lallabdanii Yohaannis 5:30 yeroo hundayyuu gaaffisni ta'a. Egaa maal isiniif goonaree waaqayyo isiniif haa ibsu. Ani beeku isin dhaggeeffadhe malee waan isin jechuu nan danda'a. Garuu yeroo hunda waan dubbiftaniif as isin jalaa jedhe bakka. Rakkoon qabu Yohaannis 6:40 dhagaa dubbisa. 6:40 dhagee si dubbisa. Eeyyee.
Achi dura bakka wayida si dubbisu. No, ani fura dugara bira ani odduma kan. Okay, ta. Maal immoo maaf natti yitiree akkanatti? Dhagaa dubbisa rakkoon qabu. Ayyee tole. Wanna haaraa si haa dubbisu? No, odduma sana 40 bara dhagaa dubbisa. Maal 40 irratti waatu mukaan dhagaadhaan nu hidhemu? Ayyee achi si dubbisa. Rakkoon keessan kan baachuu dubbisa. Maal ati cululleedha moo ka gubbaatti qabbuutu maal durallee dubbifna jibba boodallee dubbifna. Ustaa dubbisa. Iyyasuusumaatti hin fara du'aan kaasuu jettani guyyaa dhumaatti dhagaa dubbisa. Ayyee tole. Abbaan koo namni ana ilma isaa argu kan anatti amanus hundinuu jireenya bara bara akka qabaatuun fedhaa jedhe. Anis ammoo guyyaa booddeetti du'aa sanan kaasaa jedhe. Yaa bakka. Guyyaa dhumaatti Iyyasuus du'aan kaasuu hin jenne durasin. Du'aan kaasu Yesuus du'aan kaasu siin jedhe ba du'aa kaasuun waan du'aati miti ba kuni waan inni haasa'u. Kuni waan du'aa miti maal inni guyyaa dhumaatti du'aan kaasaa kan jedhu maal jechuun isaati siin jedhe bara. Tayyib isa kana hubachuudhaaf durarraa kaafnee haa dubbifnu. No, odduma kana. No, maal inni ree maal taate naqaba qabda. Du'aa kaasuun asitti baan waan jireenya bara baraati malee kuni waa wannaati miti waan du'aa kaasuu lafaati. Guyyaa dhumaarratti du'aanan kaasaa kan jedhu kun maal gootuun jedhe bara isintu du'aan kaasuu jettani guyyaa dhumaarratti. Kun du'aa kaasuu bar qaamaati miti yaa mucaa. Kiristaanni akkasitti ni hiiku. Kiristaanni akkasitti hiikuyyuu hin jiru. Du'aa kaasuu du'aa qaamaati miti bar inni kun. Kan jireenya bara baraatii jedhanii akkas jedhamanii kiristaanonni. Akkamoo akkanatti si hin hiiku akka jette kanatti. Yoo ana amanuu baatte. Barsiisaa kiristaanaa gaafadhaa jechuudha akkuma amma jettan kana. Rakkoon qabu. Kiristaanni tokko akkana si hiiku hin jiru. Yesuus qaama kaasaa jedhee bakka kana qaama kaasuurraa haasaa jedhee. Mee yoo barbaade. Tayyib mee macaafa irraan fudhatta macaafa xiqqishuuf duuba deebine si dubbisu. Odduma kana maal jechuu isaatis hin jedhe bara du'aan kaasuu jette. Duuba deebinaa dubbifnu ka xiqqoo si dhayamuta. Odduma kana maal jechuu isaati jedhe guyyaa dhumarratti du'aan kaasamoo hin kaasu. Du'aa kaasuu Yesuus hin kaasuu siin jedhe waan jireenya bara baraati kan inni dubbatu. Yaa ustaaz dhugaa dubbii jijjiiruuf hin baaftani garuu nan beeka garuu rakkoon qabu. Yesuus Kiristoos. Way macaafa duuba deemanii xiqqoo si dubbisa. Maal jedha Yesuus Kiristoos? Lakkoofsa 30 irra si haa dubbisu mee akka sirrii galu. Maal jedhanii lakkoofsa 30? Qoy maaf dhiisaa miti ka? Hin bahin malee akkasumatti taa'e hin bahiniiti. Maal jedha lakkoofsa 30 irraa? Kanarratti isaanis jedha. Argine akkasitti amannuuf milikkita maalii argisiifta? Maalis hojjettaree jedhanii. Yesuusiin jedhan beeki. Akkasitti amannuuf nabiyyummaa kan kee akka fudhannuuf maal hojjettee jirtaa maal hojjettaa jennaani kanarratti eegasani maal jedhe macaafni buddeena akka nyaataniif waaqarraa isaaniif kenne akkuma jedhu abaabiliin keenya lafa onaatti nyaata maannaa jedhamu nyaataniiru jedhaniin Yahudota jiraniin. Yesuus ammoo deebisee dhuguman isiniin jedha Museen buddeena waaqarraa isiniif hin kennine abbaan koo buddeena isa dhugaa waaqarraa isiniif hin kennaa jedhe. Biddeenni kun eenyuun akka ta'e sirriitti ilaalamaa biddeena jechuun qixxaa jedhan kan. Okay. Biddeenni waaqayyo isa waaqarraa gadi. Ani wangeelas barachaa hin jiru bara gaaffii keessa deebisuu malee. Laa hin ga'u qoy. Biyya lafaatiifis isa jireenya kennuudhaa jedheen. Isaan ammoo gooftaa buddeena kana yeroo hundumaa nuuf kenni jedhaniin jedha. Yemmus Yesuus maal jedheen? Ana buddeenni jireenyaa jedheen. Buddeenni jireenyaa ana qixxaan kan nyaatamu jedheen. Eeshi maal ta'ee? Gara koo kan dhufu hin beela'u. Kan natti amanus matuma hin dheebotu. Akkuma ani isinitti hime isin ana argitaniittu garuu hin amantani. Abbaan koo anaaf kan kennu hundinuu gara koo hin dhufaa jedhe. Abbaan koo kan anaaf kennu hundinuu gara koo hin dhufaa. Isa gara koo dhufus an ufirraa hin ari'u jedhe. Fedhii ofii kootii raawwachuudhaaf miti. Fedha isaan ergee raawwachuudhaafan waaqarraa gad bu'ee malee jedha. Siigaltee fedhii ofii kootii raawwachuudhaaf miti. Fedhii isaan ergee raawwachuudhaafan waaqarraa gad bu'ee malee jedha. Okay, tifumname. Inni ana ergemmoo jedhe. Warra inni anaaf kenne keessa tokkollee akka ani balleessuun fedhu. Guyyaa booddeetti du'aa akkan isaan kaasuuf fedha malee jedhe. Eenyutu fedha jedhanchi? Ustaas gaajide bara isin ragaa isin kennee ragaa yaaduu dubbisuu malee Obsi yeroo takka iddoo ammaa jiru. Hin dubbifna. Ameen jedhate jallisituma. Okay. Maal jedhee
Abbaan kun namni ana ilma isaa argu kan anatti amanu sun dinu jireenya bara bara akka qabaatu anis immoo guyyaa booddeetti du'aa isa nan kaasaa. Warri Yahudotaa wanni inni ani buddeena isa waaqarraa gad bu'ee dha ofiin jedheef isarratti in gungumanii jedha. Akkamitti akkana jedha jedhanii. Jennaan isaan maal jedha? Kun Yesuus ilma Yoosef isa abbaa isaa fi haadha isaa beeknu miti. Amma attamitti waaqarraa gad bu'ee jedharee jedhanii. Abbaa isaatiif haadha isaallee beekna. Jennaan maal jedhe Yesuus deebisee? Walii keessanitti hin gungumina. Abbaan inni erge yoo isin harkisuudha baate homti nu gara koo dhufuu hin danda'u jedhe. Eenyutu harkisaa jedhe? Abbaa anaa miti harkisuu. Abbaatu harkisuu danda'a. Rabbitu nama qajeelchaa jedhe. Ajaa'iba. Wanta Rabbi jedha achi keessa jiru ustaaz isa bakka ga'a. Wanti Rabbi jedha achi keessa jiru kanaafuu Rabbi jechuun Yesuus jechuudha waan ta'eef ga'a bakka dubbistaniitu sinaa eebbisu gaaffii sin gaafadha. Ayyee bakka takka siif kennee gaaffii kiyyatti deebita. Bakki takkattiin siif kennu Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 47 irraa si dubbisee haga lakkoofsa 50 si dubbisee 44 irraa si dubbisee haga lakkoofsa 50. Waan kanarratti akka sirriitti fannu maal jedha dubbiin Yesuus namatti faraduu isaa jedha mata dureen isaadha jechuudha. Maal jedha? Yesuus sagalee isaa guddisee jedha. Anillee akka inni guddisaa deeggifadhu sirriitti. Namni anatti amanu isa ana erge sanatti amana malee anatti amanaa miti. Allahu akbar. Yaa ijoo silaa isin gurran qabdaniif malee kun qofti isiniif gaadha. Namni anatti amanu isa ana erge sanatti amana malee anatti amanaa miti jedhe sagalee ol qabedha. Erga sanii namni ana arguus. Inni erge sun eenyu ustaas? Isa abbaa jedhamu sanka waaqayyo abbaa uumaa waan hundumaati. Allaadha. Maal ani macaafa si dubbisu jira waan Allah si dubbisu jira. Kanaafuu ega dubbii jallisuu barbaadan eenyuun inni erge sun inni Yesuus ani maal jallise isaa macaafa dubbisu jira malee. No kanaafuu Allaatu erge Yesuus. La an Allah fi ebalu kabbada fi baqara sin jenne amma. Ani kanaafuu isa wanta sin galle kanaafuu maal dubbisu jira koy ati situ na himati maaliif mira keessa inte samu tayyo wanta naga qabda. Namni anatti amanu isana erge sanatti amana malee anatti amana miti. Namni ana argus isana erge sana arga jedhe fudurat. Eenyullee kananatti amanu dukkana keessatti akkam nafnet. Ani ta'ee gara biyya lafaa kanaa dhufeera. Namni dubbii koo dhagee yoo eeguu dhabaate ani sattiin faradu. Ani sattiin faradu. Irra deddeebi'a bakka tanami. Ani sattiin faradu. Dubbii koo dhagee yoo tuffatee bira dabre ani sattiin faradu. Sagalee ol qabee Yesuus jechuu jira beekan. Kana hunda isaa wannan sagalee ol qabee si dubbisuu jiruuf Yesuus sagalee ol qabeetiin dubbachuu jira. Namni dubbii koo dhagee yoo eeguu dhabaate ani sattiin faradu. Ani biyya lafaa oolchuudhaaf dhufe malee itti faraduudhaaf hin dhufne. Haaya. Nama na tuffatee dubbii koo fudhachuu didetti kan faradu jira. Dubbii ani dubbadhetu guyyaa isa dhumaatti isa farada. Abbicha isuma na ergetu ofii isaatii waanan dubbadhu na abboome malee. Abboome jechuun na ajaje malee jechuudha. Waanan dubbadhu kana hundumaa abbaatu na abboome malee ani ufumaa kootiin hin dubbanne ofiin dubbanne ande. Okay. Dubbiin inni na abboomes jireenya bara bara akka ta'e ani beeka. Egaa waanan jedhu akka abbaan anatti himettan dubbadhaa jedhe. Akka abbaan anatti himettan dubbadhaa jedhe. Akkas kana dhugiitii culuu qiyama. Gaarabbi akka daa'imaa ta'uun garuu baay'ee tokko garuu dhugaa sheemii nama qabsiisa bar sheemii garuu ximjeessin dhaggeeffadhaa garuu akka daa'imaa ta'uun sirraan bareedu bakka. Maal tokko daa'imaa ta'e maal godhee akka daa'imaa ta'e. Jechuun waan wangeelli hin jenne ibsa akkasitti kennuun keessanii isin wangeelatti namantanii ibsa akkasitti kennuun keessanii garuu ximjeessin dhaggeeffadhe garuu waa jechuu nan danda'a garuu rakkoon qabu. Maal jedhee amma maal balleessanii ijoollee ni kee macaafa ni kee wallahi. Majalisi dubbisa malee mi kee. Yoo fakkeenyaaf gaaffii sin gaafadhamee gaaffii na deebita quraanarraa. Maal gaaffii nama gaaffii si gaafannee jennaan amma sitti wanna jedhe kana deebis dura. Wanti deebisuu qabu deebisee jira bar Yesuus Kiristoos guyyaa dhumaatti akka faradu. Okay, kan siin jedhe Yesuus Kiristoos erga waa faraduun kun eega waaqummaa nama godha taate barattoonni Yesuus Kiristoosii teessoo 12 irra teessanii saba Israa'el gidduutti gosa 12 jidduutti hin faradduumaa jedhee Yesuus. Yaa eenyutu du'aa kaase? Eenyutu ani karaadhaan jireenya jedhe bartoota keessaa. Akkasiin jedhe waan faraduudhaarra jirra. Yaa bartoota keessaa eenyutu ani karaadhaa dhugaadha jireenya jedhe bartoota keessaa nutti maame. Ani bar karaa dhugaadha uumama jedhee miti kan si gaafate waan faraduurra jirra.
Yaa Sanillee itti faraduu deebinee fi karaa jechuudha. jireenyi tokkichuma kabar. Faraduu jechuun du'aa kaasuu waan hundumaa harka isaarra kan jirudha jechuudha. Yoo hiikkattanii jechuudha. Ani waan jireenyaati waan karaa biran dhaqnee agarsiisaadha. Akkasiin jedhe Yesuus Kiristoos barattoota 12 isin 12 teessoo 12 teessanii saba gosa Israa'el jidduutti firdii kennuudhaaf jirtu jedheen barattoota isaati. Jarillee waaqa ta'uu siin jedheen. Yaa firdii isaan kenna kan Yesuus kennuu fi kan isaan kennan addadha. Maal jarri maal kennan? Isaan du'aa kaasuu hin danda'an Yesuus Kiristoos du'aa kaasuu hin danda'a, jaama banuu hin danda'a, waan hundumaa gochuu hin danda'a. Garuu bartoonni Laakiin danda'ani barattoonni Pheexroositti du'aa kaasee jira. Yaa ani karaadhaan jireenya hin jenne jechuudha bartoonni kamiyyuu jechuudha. Bartooti maal bakka karaadhaa itti dhaqnaa siin jedhe bakka karaadhaan dhugaadha akka jedhutti dhaqnaa. Akkasiin jedhe barattoonni Yesuus Kiristoos deema du'aa kaasan jenne Yesuus Kiristoos barattoota isaatiin. Maqaa eenyuutiin kaasan? Maqaa eenyuutiin waamanii kaasan? Gaafa deemaa kaasaa jedheemmoo? Maqaa abbaatiin, maqaa waaqayyootiin. Ragaa nu fida. Iddootti maqaa abbaatiin, maqaa waaqayyooti kan jiru ragaa nu fida. Ani immoo maqaa Yesuus Kiristoosiin jaamaan banamuusaa waan hundumaa ta'uusaa ragaa isin fidaa iddootti akkasii ragaa nu fida. Maal kun Yesuus Kiristoos soomaa fi sagadaan ta'an jenneen Yesuus barattoota isaatiin akkamitti hafuura hamaa fudhatanii jennaan. Fakkeenyaaf hojii ergamootaa keessatti hojii ergamoota boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irraa maal jedhaa dhagaa dubbifadha. Eenyutu hojii ergamoota eenyutu barreesse? Amma ustaas waa'ee barreessan gaafatina dhagaa dubbisa hundumtu sagalee waaqayyoo. Ragaa godhattee naafitu jirta ka hojii ergamoota abbaa barreesse beeku na barbaachisa. Hojii ergamoota heddeetuma lafa waaqaatee natti himta. Fakkeenyaaf ani kan beeku Yesuus Kiristoos yeroo barattoota isaa dhaabbamu dhageeffadhu. Yeroo barattoota Yesuus Kiristoos barattoota fa'aa ajaju deemaati dhukkubsataa fayyisaa du'aa kaasaa jedhee dubbate. Ati hojii ergamoota irraan jetta hojii ergamoota eenyu barreesse kabbada baqqala ta'uu isaadhaan beeku. Yaa ustaas abbaa barreesse maamna gaafattuun jedhe barreessi ragaa isinii fida hundumtuu sagalee waaqayyootiin barreesse. Eenyu barreesse nama barreesse beekuu qaba. Yaa abbaa barreesse maamna gaafata. Yookaan Adaanechi yookaan Baqqalechi yookaan Zinnaash waan nama wayiidhaa ta'uti waan wayiidhaa natti himuu qabda malee lafuma kaatee maani hojii ergamoota jedhee fudhadhaan. Yaa ustaas rakkoon qabu dhagaa dubbisa. Hojii ergamootaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 dhagaa dubbisa. Ka eenyuti jedhee dubbisa ogguu dhaqee dubbisa. Yaa macaafa qulqulluu sagalee jireenyaa jettee dubbista jechuudha kanuma. Macaafa qulqulluu ta'uuf eenyutu qulqulle eenyu barreessee nan qulqulluu ta'e. Yaa sagalee waaqayyoo hundumtuu qulqulluudha. Kanaafuu dhattanii hojii ergamootaa wanti wangeera jiru kanaafuu qulqulluudha waan ta'eef dhagaa dubbisa. Eenyutu barreesse abbaa barreesse qofa natti himi annakeen dubbisa. Rakkoon qabu siittan hima dubbisaan immoo abbaa barreesse siittan hima dubarra. Abbaa barreesse qofa natti himi ati dhaqee dubbisaa maqaan. Ragaa isinii kennee jira ustaas dhagaa dubbifadha. Maqaa Yesuus Kiristoos waan hundumaa akka ta'u isin immoo maqaa waaqayyootiin dhaqanii. Maqaa Yesuusiin wanni ta'u tokko illee hin jirtu lafa kana irratti yaa goobazii teenya. Akkisiin jedhe an dhaqeen dubbisa rakkoon qabaatiin san. Hojii ergamoota eenyutu barreesse jedhee dubbisa amma. Abbaan qofa natti. Dhagaa dubbisa. Abbaa barreesse immoo argattu boodara dhagaa dubbisa. Eessara bakka kamirra jira abbaa naa fi miti an dhaqee dubbisa siin jedhe. Abbaa isaadhaan beekni maal kun dubbisa yeroo kiyyatti hin fixuun. Hojii ergamoota boqonnaa 3 lakkoo tokko maqaa Yesuusiin waan hundumaa ta'uusaa dhagaa dubbisa. Jaamaa ittiin banamuusaa waan hundumaatu ta'aa jechuudha karaa isaatiin jechuudha. Eenyu dubbise eenyu barreesse abbaa barreesse natti himtu ati. Yaa hojii ergamoota abbaa barreesse booda seeritti dhagaa dubbisa. Booda maal natti himta dura natti himtee dubbisa nan jedhe kitaaba akkanaa qabna kitaaba abbaan kabbadaa barreesse ka akkanaatu jira kitaaba bareedaa naan jettee natti himuu qabda malee dhagaa dubbisa booda sitti mammaalaan gowwaadha moo. Yohaannis tokko meeqabdanii amma meeqaatti dubbisaa ooltanii ammoo hojii ergamootaa. Wangeela Yohaannistu barreessattanii amantaan kaasanii abbaa isaa Yohaannistu barreessattanii amantan. Sammaqaa turre jira wangeela Yohaannis jettanii. Hojii ergamoota dhagaa dubbisaa kaa'u rakkoon qabu inni dhagaa dubbisaa. Maal rakkoo qabne rakkoo guddaa qaba natti hime abbaa barreesse qofa yalla. Anama maqaa Yesuusiin waan hundumaa ta'uusaa isin jedhe bara. Namni maqaa Yesuusiin ta'uusaadha eenyutu ragaa ba'u jira eenyudha namni dubbatu nama hin dubbanne Yesuus Kiristoos bar kan namaadhaa dubbiin namaa dhuga baatiin namaadhaa homu fudhatamu jedha bar akkami dubbiin namaadhaa fudhatama lafuma ka'ee kabbadaaf baqqalaa taate abbaan eenyudha abbaan yoon beekne ati maal gonnatti dubbattaa iyyuu. Gaafa waa dubbisuu sodaattan iddoo waan tokko jirtu hin sodaattu bakka eenyu barreesse abaluu barreesse jettu gaafa ragaa namni isin kennu. Yoon barreesse siin jedhe abbaama barreesse wayidha natti himate abbaama barreesse natti. Yaa dhagaa dubbisa rakkoon qabu dhagaa dubbisa abbaa barreesse booda raseetti waa. Abbaa barreesse maal booda natti himta amma natti hin malee.
Hojiin keessan kanuma bar nan beeka dhugaa. Baga beektee abbaanatti miti. Baga beektee abbaanatti. Eeyyee dhagaa dubbisaa qaragaa isin kenne maqaa Yesuus homtuun ta'uu jettanii dhagaa dubbisaa akkatti maqaa Yesuus waan hundumaa ta'u. Maal kunoo masarata ayyayyuu maqaa Yesuusiin afuramaa baasa jechee odeessuu jira. Maal masaratiin bira yaa kanaafuu bartoonnis maqaa Yesuusitiin baasan malee humna isaaniitiin miti qabar. Masarattu irra nutti kanaa bara hojii ergamoota irra. Maaliif jennaan hojiin ergamoota abbaan barreesse hin beekamu. Masarati yoo xiqqaate abbaa isaa beeknaa Oromoodhaa sii galtee maqaa Yesuusii waa hojjedha jechuun jira. Adamma maqaa Yesuusii waa hojjetaa fi waan hojjetanii dura abbaa hojii ergamoota barreessinaa. Beexiroosiif Yohaannis maqaa eenyuutiin jaama banan. Eenyutu argee waggoo jarri banan? Yaa maqaa eenyuutiin Beexiroosiif Yohaannis maqaa eenyuutiin banan? Maqaa nama tokkootiin hin banne maqaa eenyuutiin banan siin jedhe sitti himan. Maqaa Waaqayyoo jedhamoo maqaa Yesuusiin jedhan? Maqaa Yesuusiitiin miti maqaa Yesuusiin kan jedhu ragaa qabatamaa naa kenna. Rakkoon qabu dhagaa dubbisa Yohaan hojii ergamootaa boqonnaa isa lakkoo tokkorra isin kenne maqaa eenyuutiin Beexiroos hojii ergamoota abbaan barreessee iyyuu hin beekamu kun ragaa ta'uu hin danda'u. Kanaafuu Yohaannis Beexiroos maqaa eenyuutiin jaamaa bananis ni jedhe bara. Maqaa Rabbiitiin. Eeyyee kaa'ee sirruma maqaa Rabbiitiin Yesuus Rabbuma kanaafuu dhuguma jettani. Rabbii miti Yesuus Kiristoos takkaa inni waan Rabbiidhaan beeku takkaa inni hojii ofii isaatii yoo homaa gochuu hin danda'u inni. Namni isa waamatu dhiisiti. Akkasiin jedhe. Rabbi jechuun barsiisaa jechuudha bara. Rabbi jechuun barsiisaa jechuudha. Akkasii miti dhageeffadhu waan tokko hin beektuuti. Akkasiin jedhe hojii ergamoota abbaa barreesse natti miti dhaqeessii dubbisa amma kana. Anu rakkoon qabu siin dubbisa dhageeffadha. Maal na dubbisa isaa hojii ergamoota abbaa barreesse natti mucaa. Rakkoon qabu ani ergamoonni fakkeenyaaf duuka buutonni Kiristoosii